Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa jirtanii ustaaz? Nagaa alhamdulillah. Oo dhuftee? Awoo har'a gaa guyyoo meeqan dhufne wali guurrattee dhufte gaarra. Gaafuma tee tanaaf qophooyin har'a hayyee. Walitti hin guurre amma xiqqeessaa godhaa. Haa xiqqeessi mee gaafadhu gaa. Gaafiin qabu amma. Warqii dhiirtiin godhachuun akkam qubee warqii fi yookaan ilkaan warqii dhaabachuun halaali moo haraam sila? Dahaba dhiirtii qubeetti godhachuu fi ilkee godhachuun tun dhiiraaf halaali moo haraami? Akkasii gaafiin? Ee ee warqii. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi waan jedhe dahabni halaaluun dubartii teenyaaf dubartiidhaaf halaali dhiira teenyatti haraami dhiira irratti haraami jedhe rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Walaakin ajaa'ibaa gariin gartee ulamaa'illee warra hadiisa daliilfatee walaa dubartii irratti illee haraami dhiira irratti illee haraami warra jee jira san hedduu akkasitti insha Allah keessa wanni hin jennu haa ta'u immoo dubartiif warqiin halaali dhiira irratti immoo dahabni haraami qubee morma kaayyachuu harka kaayyachuu kana kana haraami ta ilkeeti ta ilkee yoo dabarree ilkee Eenyuuf halaa? Maayet. Eenyuuf halaali amma? Eenyuuf halaali? Dubartiif halaali. Dubartiif? Dubartiif halaali daabni. Dhiira irratti immoo haraami. Dhiira irratti qarshiitu halaali. Qubee kaayyataa qubee harka harka kaayyatu qarshiin meetni halaali dhiiraaf. Meetni dubartii fi dhiiraaf halaala. Daabni dubartiif halaali dhiira irratti haraami. San walii galleemi daaba harka kaayyatan. Ee amma kunin bee warri kombortaa rasuulaatu waga firee quba tokkoma maaliin qabdi halaali warri jedhu maal argate? Maayet maayet maayet. Kombortaani akka waan kombortaani rasuulaa walii sallallahu alaihi wasallam akka waan qabduu eenyu goodamtee jirti warqiin goodamtee jirti waan isa irraa qabannee hin baqqaati warri jedhu hoo maal argateetiin? Oo rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi weelkaa gartee itti dhuguu fi yoo gartee hadiisa irra jira yoo weelkaan yoo cabxe meetaanillee ni bayyadan bayyadaani meetaan waan gartee meetaan irra beeysanii waan itti dhugan kana tolchan jechuu qarshii meetaan ni godhan daabaan ni godhan bikka isiin gartee wanni teessan kobortaa rasuulaa irree bikka hariira gartee kasi qabuu jira ta kobortaa gartee hariira Hariira gartee hariirri dhiira irratti dubartiif halaalee dhiira dhiira irratti haraami. Hariirri kun gartee huccuu wayita dhoote gartee huccuu dhiiraa xiqqoo gartee itti godhuu ni danda'ama. Dahabni waan itti dhugan silaa waan itti dhugan dhiira irratti dhorka. Dhiira dubartii irrattis dhiira irrattis weelkaan dahabaa dhorka. Immoo weelkaan itti dhugantu yoo baqeeyxe dahaba beeysitee irra godhachuu dandeessa qarshiis. Tanaafuu achi daliilan ta'u jechuudha. Tanaafuu weelkaa fi waan garii irrattuu gartee akkana godhamee jira. Tanaafuu dhiirti godhachuu qabdi jaanii godhachuu ni dandeema jaanii achirraa fudhachuun ni dhoorka haraami. Leannahu rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi hadiis sayyaatiin gurbaa gartee amartii daabaa irratti arke. Aboo ati gartee ibidda ibidda seenuu feetaa jennaani fuudhee darbi jeen. Akkuma gartee darbi firraa jennaani firraa baasii itti fedhe rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi gurbaan fuudhee darbe. Waan jaanii sahabaan gariin fuutee gurgurattee nyaattu. Lakkee rasuulli darbi naan jee darbe daaba jechuun qubee harka irratti harkee jechuudha. Tanaafuu dhiira irratti dhoorka qubeen. Eeshi dubartii halaali yoo jenne ilkaanitti kaayachuun halaali moo haram dubartiif? Dhiiratti dhiiratti haa deemnu kaa ta ilkaa ta ilkaa daaba gartee dhiirtii kaayachuu ni dandeessi moo hin dandeessu ta dubartiitti dhiisi. Dubartii ni danda'amaafi. Dubartiis dubartiis dhiiraas haa dhufnu haatti dhufnu ta ilkaanitti haa deemnu ilkaan irraan dubbanne beekadhu ila ammaa tanuma qubee harkaa irraa dubbanne si galu jira. Ilkeetti haa dhufnu. Ilkeetti haa dhufnu ilkee tana yoo gartee ilkeen tun irraa cabxee yoo dandee ilkee arbaa fi kaaya yookaan ilkee daaba gartee taasii tana daabaa itti kaayachuu ni dande'a ta gartee ilkee isaa duraa onni taate cabxe yookaan hoo ilkee isaa oli jajalloo taatee buqqaasan dura shari'aa islaamaatti warri gartee ulamaa irraa ulamaa'in gurguddoon wamin musaymiin ibnu baaz Ilkee dahabaa kaayachuu ni danda'amaa jedhan. Maal daliilli keessa maali? Daliilli keenya jedhan ragaan sahabaa ergamaa Rabbii funyaan bikkatan akkana murame. Lola irratti funyaan dhawamee bikkatan akkanatti bikkatan gartee bikkatan dhawameeti asiin akkanatti muramee kun tortore. Tortorraani meetatti godhe. Meetatti godhan, meeta gartee haakimni meetatti godhe zamana sanitti jechuudha. Rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi meetni kunis tortore. Tortorraan daabatti godhaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi daabatti godhan as jidduutti jechuudha. Nageya ta'e funyaan. Tanaafuu ilkeenis maadaama gartee irratti akka malee taatee caccabtee wanni taateen dahawa gartee ta dahabaa naqachuu ni danda'a. Ilkee fayyaa irratti immoo ta dahabaa naqan. Ilkee fayyaa irratti dahaba naqee namni kun akkana jaa, warri magaalaa ilkuma fayyaa irratti dahaba naqa, san hin ta'u. Waliigalu jirraami? Ilkee caccabxee irratti gartee akka malee taate, fakkeenyaaf shari'a islaamaatti ilkee kana as babaate hidhuun amma gartee warra magaalaa gartee hidhu sanitti hidhuun ni danda'ama. Ulamaan irraa dubbatte, ilkee yayyallattee wanni taate ziinaa, ilkeen tun faaya uumaadhaa. Ilkee yayyalloon akkasuma taatee is wanni jaamaan jiru. Uumaa dura Rabbiin gizee uumu ilkee diriirtu uumeef ijoolleedhaaf. Ilkee diriirtu haadha abbaatu odumoonni yaanii taan jalaan baatee taan gama sonni goote akka maletti. Tanaafuu ilkee kana babaatee diriirfachuu ni danda'a, namni diriirfachuu ni danda'a. Ilkee irraa cabtees ta gartee akka malee taates, yoo gartee namni booksiin dha'ee yookaan irra nyaadhamtee yoo dhumte, ta daabaa naqachuu danda'a. Ta qarshii naqachuu danda'a jechuudha. Akkasii waliigalee na fakkaata. Ee, naa gale. Amma ishee ilkee warqii kaa'ate jenne, yoo azalli Rabbii dhufeetiin du'ee jedhe, inni kun amma warqii kana walii awwaalamu akkam godhan? Irraa baasan. Irraa baasan. Yoo inni du'e daaba irraa baasan, abbaa. Waliin awwaaluun hin ta'u. Ka ilkaanii san? Beekama, irraa baasan. Ka ilkee irraa baasan. Akkas khalaas, carraa biraa siin kenninu. Siif ga'a. Takkatti qofa naa dabala. Ta baay'ee na yaachifteertu wayiittu na jalaa baara. Akkami sii kennina carraa biraa? Namni si eegu jiraan, uummanni si abaara, warri koomentii ilaal. Haaya, mee deem, takkitti tana fudhadhu. Eeshi, rakkatti jaartii ofii viidiyoon wasaaquun mee akkam? Guyyaa wayii dhagee turtuu keessa isinirraa akka waan hin taane dubbattanii wanni kun hojii baay'ee shakkina taate. Amma jaartii viidiyoon dubbisuun kun mee akkamiin ilaallama? Jaartii viidiyoodhaan isii ijaaba uffattee wajjin haasoftu dhaggeeffadhu. Jaartii isii viidiyoo isii gartee ijaaba uffattee naamusaan, atilleen uffata kee ka naamusaa uffattee, isiilleen uffata isii ka naamusaa uffattee dubbisuu dandeessa. Jaartiin tun jaartii tiyyeettee viidiyoo rifeensa banaa huccuu ofirraa yaasi jettee haaseessuun haraam, laa yajuus. Maaliif haraamii jettee yoo fayyadtu taate, wanni kun gartee faranjii harka jira. Paaswardii uummata sanii harkaa qaba. Dubartiin islaamaa takka rifeensa banaa, uummanni kun achii gizee isiin gartee rifeensa banaa wanni jettu ni harka, ni beekan, ni harkan. Wanni kun teknooloojii harka ilma namaa jirti. Kaameeraan kun harka ilma namaa jira. Tanaafuu mamnu'a. Namni gartee jaartii hojii haasa'uu fedhu, viidiyoo yoo haasa'uu fedhe, hijaaba si haa uffattu, atillee naamusaan isiillee naamusaan taanii haasa'u. Warri jaarsaa jaartii jee gartee qullaa hojii haasa'u, friend jaanii qullaa hojii haasa'anii wal gartee qarratsanii, warri friendiitis akkanatti wal gaaga'an ama lama sadi dura akkana wal gaaga'an viidiyoo irratti. Wannummaan gartee nuti waan kana gartee shari'aan itti gartee dhoorkite kana jechuudha. Kanaafuu warri friendii kun hedduu qarratsee qarratsee ol kaayyata qullaa miciyyoo. Yoo isiin didde gartee ol darbiti. Ka jaarsaatis jaartii tiyyaatii maarree kiyya maali boo, jaartiin akka fedhan namni hojii haasa'a, qullaa gartee maarree godhe firraa baasi maarree jee hojii haasa'u dayyuusa. Dayyuusa maaliif waan kana uummata harkaa qaba, imoo fi waa cufa warra tolchee harkaa qaba. Viidiyoo gartee kaameeraa. Tanaafuu laa yajuus. Warri gartee waan akkanaa godhu Rabbi sodaachuu qaba. Walaa jaartii isaa ta'e friend jee ka waliin haasa'u. Akkana jettanii waliin haasa'inaa. Ka gartee isinii rifeensa banaa jiru gartee isin irra dawwalu, video call isin irra dawwalee, reject irra godha. Reject irra godha. Haadaa wa. Akkas. Akkami argadee fuula gahee uffata biraa irraa yaasanii jaartii haqaatii fuula oficha arguu fi akkamii arguu dandeenya reeshimiyaa? Jaartii haqaa, jaartii haqaa hijaaba uffattee fuulumaa fuulumaan gartee viidiyoon dubbisi fuula yoo feete. Fuuluma isii, fuuluma isii gartee hojii haasa'u. Akkas. Yaannaan bira dhaqe. Eeshi, carraa biraa bakka naa kennaatiin hin jirtanii galatoo. Carraa biraa waaqaadha siin jala isin yaadee garuu guyyaa 3 keessa guyyaa takkatti argadhee guyyaa biraa argataan jiru sun dabaltanii illee gaarii. Guyyuma biraa argattaa dhiis yemmuu ummanni wallaahi si kana suma qofaaf aduu si hayyame malee ummata biraan hayyamu beek. Lamaa ol hin hayyamamtu. Akkas Eeshi, inshallah. ulfaadha. Assalaamu alaikum. Isin yaadee baay'ee isin hordofaa irra jabaadha. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Hello, السلام عليكم. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam isheen waar nagaa? Fayya, alhamdulillah. Gaafii takka taniin asirra dhagee gaafii nafte ishee kana waa. Ayyee. Hello. Si dhagee jira, itti fufi. Gaafiin tiyya amma namni keenya akka dhalaan takka yoo manatti ulfooyte wal irra jaaniituma akkanatti dhiira tokkoof kennani, wanni kun akkam akka shari'aa islaamatti? Akka shari'aa islaamaatti nama gartee badii walit dalagu jiru, ka gartee zinaa walit godhu, oduma zinaa walit godhanii ulfooytee sattaraa jedhanii gartee nikaa godhan kun hin jiru. Wanni akkasii, nikaan akkasii hin jiru abadal abidiin. Waan jira. Ishaana. Maayet. Akka akkasii miti, karraa garaa godhattee miti, ka biratti kannan ka biratti. Walaa ka bira- Jaalatanitti kannan haadha abbaan. Ka biratti illee kan nuun ta'u kaa odoo isin ulfa garaa qabdu laa yajuus, hin ta'u. Innilleen ka fuudhullee ni beekaa bara. Bar hin ta'uun jee. Maaliif annaa waan jee rasuula islaam hadiis sayyaatiin dubartii ulfa garaa qabdu wajjin hin rafan. Sigalee bishaan gartee nama biraa gartee ooruu nama biraa bishaan obaasuun hin ta'u jee rasuulli salawaatu rabbi salaam alayhi hadiis sayyaatti. Hanga gartee isiin deeysu, hanga deeysu nikaa godhachuun hin ta'u jechuudha. Ka biraalleen odoo beeku. Hayyani haal kun akkamiin ilaalama? Hin ta'u kaan kaan akkasii kaan akkasii hin jiru, baatila. Odoo ulfa gartee garaa qabdu nikaa Baatila. godhuun hin jiru. Baatila. Baatila. Ilmoo nama kan nama kanaaf yoo ilmoo dhaltellee ilmoo tun ilmoo rame jechuudha. Ilmoo gartee yoo nama sadi, fakkeenyaa namni tokko jaartii isaa nama biraatti zinaa gootee yoo mana isaa dhaltee, alwaladu lilfiraash, alaatti fide, ilmoon san tanuma isaati. Fakkeenya nama tokko jaartii qaba. Jaartii isaa tan namni badiitti dalagee ulfeeyse. Wanta ulfeeysee inni hin beeku, bakka biraati yoo shakkee gartee inni godhe, yoo wal shakkan, abadan anaa miti yoo jee, ilmoon tun tiyyaame yoo jee, adda kakatan, kakatanii adda deeman. Yoo immoo ofirraa akkasumatti dhiisee, alwaladu lilfiraash, isumaan yaamama walil haa'iri. Hayyee, namni kun yoo ilmoo irraa ilmoo irraa argate hoo egas booda fi isaatiif? Ega ega fuudhe booda moo? Eega ilmoo nama bira garaa qabdi fuudhe, ilmoo sanis dhalte, egas booda nama kanaafis ilmoo dhalte, ilmoon tunoo maal jaamti duuba? Meera deebi. Amma namni tokko mana ilmoo takka diqaalaa garaa godhata. Abbaan kun fuudheetti ilmoo tana kan kannee ilmoon tunis dhalattee, amma namticha heerumte kana jechu osoo beekuu fuudheen intaltun akkasiin garaa qabdi. Fuudhee ilmoo dhaltiif isa kanaaf ilmoon dhalate tun kaan isaanii kun baadiyyaa, ilmoon tun maal jaama? Nama tokko, dubartii takkaatu ulfa garaa qaba. Diqaalaa ulfa garaa qabdi nama biraarraa. Kana abbaan intalaa muciyyoo isaa ta gartee diqaalaa ilmoo garaa qabdu tana dhiira biraatiif kanne, kan itti badiitti dalagee ta'in kan ta'ini kan ifii jaalatu ka biraatiin nikaa godhe, akkas jechuu jirtaami? Ee. Ka biraatiif nikaa godhee odoo isin ulfa garaa qabdu ka biraatii yoo nikaa godhe, amma nikaan godhame kun wajjii itti da'ame, ilmoon tana isa bira deeyse, ilmoon isa bira dhalte tun isaaf maal taatii gaafiin ta'e akkas. Ilmoon duraa sana hayyee diqaala jenne, ilmoo namticha amma eegan nikaa godhate, jaarsa nikaa godhatee ilmoo waliin dhalan, ilmoo waliin argatan jechuudha. Ta duraa diqaalaa ta'uu sabachiifne, ilmoon duraa diqaalaadha. Taan immoo nikummaa ni odoo isiin nikaa gartee odoo ulfa garaa qabduutis nikaan hin hidhamu. Eega isiin deeyse booda nikaa yoo godhate, nikaa sirrii yoo godhate, ilmoon tasaati. Hadaa wassalaam. Aywa. Hayya seena waan amma namni tokko yoo niitiin nama masruuf jettee ani masruufuu didee hayya koottoo ta'an na bira deebi jetteen yaani bikka fagoo adda jiraatan na bira deebitteen os bira deebuu baatee faksii godhattee heerumtee faksiin tun akkam ilaalama? Tan akkanatti akkana murtiin godhan ka uftii tiyya. Tan akkanatti dubbii faksii kana murtiin godhan. Fakkeenya shari'atti jaarsa nama masruufne hadiisa riwaa Bukaariiti. Nama masruufi ammaa nahiikii mirga qabdi dubartiin. Yoo inni masruufne nahiikii jechuu dandeessi taakka jii. Kun akkas. Kanaa alatti immoo yoo isiin yaamtee hoon na biratti na bira gali kanaa si bira dhufu na biraas hin dhufin si biraas hin dhufu siis hin masruufu yoo jee kana qaadii jidduu laala. Qaadiin laalee aboo micoota na masruufu. Micoota na koottu gartee akkasii guutiif bikka isiin jirtutti ammaa isiin si biraa dhuftu jaartii teeti. Je'ee jidduu sanatti gartee qaadiin murtii godha. Qaadiin isaas gaafatee isiis gaafatee murtii godha. Tan ta'in amma gartee qilleensarraa murtii godhuu danda'u miti. Laa seera waan hin gaafatu ammaan tana qaadiin hin gaafatu maallaqa fudhateetuma ammoo yaani amma fakkeenyaaf yoo ni kana taate na hiiki na hiiki illee hin jiru yoo ta'an mashruufa ilmoo teetiin narra mashoo yoo ta'an immoo kootu na bira deebi si galee innillee hin deebi'u illee hin mashruuf kala kana boodaan jaartii teetii miti deemanii faksii godhatan faksii sana manni qaadii hin gaafatu gurbaan maaliif mashruufa jee hin gaafatu jecha ufee ta'e maallaqa akkanni hoo faksii alaattoo. Faksiin akkasiin taatu. Faksiin maallaquma kanniiti yoo dhaala xul jee akkasii kannaan san hin ta'u. Yoo akkasumatti hiikamtee nikaa godhamne nikaa sanoo maali baadila ammaas. Foi ajaa'iba har'a ta'a adda addaan dhufee gam jabdu nikaan san maal ta'eet? Faksii godhanii faksii san deemtee qaadirraa godhattee jaarsaan nama shurubeetteen jaarsi mashuruu didee jaarsaan na bira deebi'etteen bira deebuu didee. Deemtee faksii godhattee kabiraa heerumte faksii san akkamiin ilaalama nikaa sanoo faksii san baadiloo ta'e nikaa sanoo baadila. Beekamaa miti. Beekama. Maaliif ennaani abbichi gartee qaadiin kun dogongora hedduu keessa seena. Keessaa'uu qaadiin biyya teenyaa. Qaadiin biyya teenyaa dogongora guddaa keessa seena. Maallaqa 30,000 fudhataa 20,000 fudhataa fuudhee irraa darba. Fuudhee irraa darba. Si galu jira? Fuudhee irraa darba. Waan kana odoo jaarsaas hin gaafanne dubbii odoo keessan hubanne jaarsa dubbisee dhuga yoo jaarsi gartee baaxila ta'ee gurbaa kana gaafatanii aboo ati kana miitee jirta akkana kana jedhanii waa cufa gaafatan. Isaas gaafatan isiis kaanii gaafatan. Yoo inni kamiidhu taate dhugaadhaa mirga qabdi yoo inni hiikuu didee qaadiin gartee ni hiikaa jechuudha. Qaadiin ni hiika. Qaadiin mirga qaadii qaadii dhaqi jee rabbi subhaanahu wa ta'ala qaadii haadha hiitu jee dubartii yoo gartee jaarsitti itti roorrisee inni hiiku jee kamiidhu taate. Mirgi isii qaadii. Qaadiin duuba gartee jaarsaas dubbisee isiis dubbisee waan jiru mizaana shari'aarra kaa'ee yoo inni isaan hiiki jaan. Eega mizaana shari'aa beekee booda hiiki jaan yoo inni didee isaa hiika. Qaadiin si hiikee ati gartee khalaas iddaa kee lakkaawwattee heerumtaa jechuudha. Akkas jechuudha. Si galee? Inshallah jazakallah khair.